abbaato kooture kan ilmaan dhalaa shan qabu dhiirti afur isaan fuudhuuf manguddoo ergatan abbaan ta irra guddoo sanboodatatti aantu akkasit tartiibaan kan nu barbaade ammoo obboleettiin isaan kana irra guddoo ni didde ani abbaa kiyyan kaddamuu fedhaa jette abbaanis obboleeyyan afran kannee ta irra guddoo abbaa isii kaddamuutti hafte hanga inni du'utti hoggaa abbaan du'u booda dhaamsa abbaa isaanii banan akkana jaa qabeenya dhaalmayaa addaan hin qoodatina hanga obboleettiin teessan guddoon heerumtutti tan gammachuu isiitiin aarsaa kaffalte gammachuu teessaniif jecha ammoo obboleeyyan afran dhaamsa kana hin fudhanne mana gurguruu fedhan akka namuu argatuuf dhaalmayee irraa waan isa gahu osoo hin yaadin obboleettiin isaanii guddoon tun garam deemtii tan irkoo takkaillee hin qabne rabbii isii malee gaa ifa galfattu dubbiin dhaalmaya qooddachuu tun hafan qabduu beetu obboleettiin guddoon nama mana bitachuuf deemu sanitti bilbiltee rakkoo isii hunda itti himte ammas mana tokkicha kana malee bakka itti mataa qabattu akka hin qabne akka isiif obsu baatii hanga takka hanga mana abbaa isii kanarraa baatee mana biraa kan isiif ta'u argattutti kan keessa jiraattu gurbaan sunis tola isii jee hayyee rakkoon qabu je'een manni gurgurame dhaalmeennis dubartoota shanan irratti addaan qoodame isaan hundinuu gara mana jaarsa isaanii deebi'an gammachuudhaan tokkoon isaaniitu hiyyaanne obboleettiin teenya guddoon eessa qubatti tan abbaa isiitiif jette heeruma isii dhiifte ammoo obboleettiin guddoon abdii guutuu rabbirraa qabdi akka isii hin irraanfanne waan isiin abbaa isiitiif shariika taate isa kaddamaa turteef jecha baatiileen dabarte obboleettii guddoo silkiin itti bilbilamte gurbaa mana biterraa ni sodaatte kan manarraa isii ariifu deemu seete manarraa akka baatu isiif himuuf hoggaa dhufe dhiifa manaa godhi garan deemu hin arganne jetteen kanaaf hin dhufne je'een mana murtiirraa hin waraqaa sii fide mana kana akka mahritti sii kannuuf yoo feete natti heerumta yoo jibbite ammoo garan bakka irraa dhufettin deebi'a ammoo yoo natti heerumtes heerumuu baattes manni keetuma haqa keeti je'een ni booche ammallee ni galeef akka rabbiin dalagaa warra toltuu dalagee lafatti hin dhiifne gurbaa sanitti heerumuuf of qopheessite gammachuu guutamte keessas jiraatte subhaanallah akkamitti obsitee rabbiin bakka buuseef jaarsa gaarii fi mana abbaa isii kan keessa turtellee otoota keenya kabajamoo dhaamsa tokkoon isiniif dhaamuu barbaada haqa haadha abbaa keessanii eeggadha waan ati kheyrii daleeddeen rabbiin harka qullaa sin deebisu viidiyoo tana sheer godha akka namuu haadha abbaatti tola ooluu yaadatu ammallee amala godhatu chaanaala keenyas naa ifti yuutuub gubbarratti sabiskiraayib nuuf godha jazaakumullaah.